Nagaaniif araarri waaqayyoodha lafa biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u qulqulloota saba waaqayyoodha kan taatan hundumti keessan akkam jirtu galannii fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u sagantaa konfiraansii kanarratti walitti qabamtanii kan jirtan hundumti keessan akkam jirtu Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u waaqayyo sagantaa kanarratti tokkoon keenyatti hin dubbata Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa. Egaa waaqayyo nutti dubbachuu barbaade iddoo kanatti kan walitti nu qabe nutti haasa'uu barbaada nu gorfachuu barbaada nu barsiisuu barbaada nu ifachuu barbaada galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u ameen ameen haleluuyaa. Warra balleessaa qabnu balleessaa keenyatti nu ifatee nu deebisa Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen haleluuyaa. Warra gorfamuu qabu hin gorsa warra geggeeffamuu qabu hin geggeessa Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa. Maakaatooroloo baajaalaa baariyaabos Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u Esqeel 34 lakkoofsa 25 irraa sagalee waaqayyoo walii wajjin in ilaalla sagalee kana keessa harki waaqayyoo darbee jireenya keenya irratti waa hojjeta Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u abbaa kiyya gooftaa bara baraa isa taate bara baraan kan jiraatu humni sagalee kana maqaa ilma Yesuus Kiristoosin jidduu keenyatti haa dhangala'u humni sagalee kana maqaa ilma Yesuus Kiristoosin jidduu keenyatti hojjechuu haa jalqabu humni sagalee kana maqaa Yesuus Kiristoosin tokkoon keenya irratti hojjechuu haa jalqabu sagaleen kee humna hojjetuuf keessaa qaba waan ta'eef maqaa ilma Yesuus Kiristoosin sagalee kee kana hunduma keenyaatti hojjedhu waan gootu hundumaatti ulfaadhu maqaa ilma Yesuusiitiin ameen inni kana jibbu maccaafur dukkanaan kan diigame haa ta'u haleluuyaa. Maakaatooroloo baajaalaa baariyaabos Yesuusiidhaaf galanni haa ta'u ameen akkas jedha ani isaaniif kakuu nagaa nan gala bineensota caakkaas biyyicha keessaa nan baasa isaan lafa onaa keessaa sodaa malee hin jiraatu bir'aa malee caakkaa keessa hin rafu Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen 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 haleluuyaa. Kutaa kana keessatti waaqayyo saba isaatti dubbachaa jira waaqayyo hoolota isaatti haasa'aa jira waaqayyo saba isaatti dubbachaa jira maal jedha saba isaatiin Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kunoo ani kakuu nagaa Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u kakuu maali kakuu nagaa sababni isaa waaqayyo saba isaadhaaf kakuu nagaa galuu wanti inni barbaadeef nagaatu dhabame sabni isaa nagaa dhabe sabni isaa reebicha keessa jira sabni isaa cunqursaa keessa jira sabni isaa qabaa keessa jira sabni isaa kiyyoo keessa jira sabni isaa reebicha keessa jira sabni isaa rakkina gurguddaa keessa jira nagaatu dhabame sabni isaa nagaa dhabe sabni waaqayyoo nagaa dhabe. Kanaaf waaqayyo akkas jedhe ani kakuu nagaa saba koodhaaf nan gala ani kakuu nagaa ijoollee koodhaaf nan gala ani kakuu nagaa hoolota koodhaaf nan gala jedhee waaqayyo kutaa kana keessatti dubbachuu jalqabe. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u yeroo ani kakuu nagaa saba koodhaaf galu yeroo ani kakuu nagaa ijoollee koodhaaf galu akkana taane waaqayyo mee maal taa'e ani isaaniif kakuu nagaa nan gala. Bineensota caakkaa biyyicha keessaa nan baasa Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Saba waaqayyoo kana nagaa kan dhoowwate tokko bineensatu saba waaqayyoo nagaa dhoowwate bineensatu saba waaqayyoo nyaachaa ture bineensatu dhaloota saba waaqayyoo irra taani dhaloota baay'ee bineensi nyaachaa ture bineensa sin nyaachaa ture kana biyya keessan keessaa nan baasane waaqayyo. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen bineensa nama nyaatutu ture bineensa saba kana nyaachaa ture bineensa biyya kana nyaachaa ture biyya kana keessaa maalan godhane nan baasane waaqayyo Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa. Bineensa gaafan jedhu isuma caakkaa galu sanan laalina bineensa gaafan jedhu isuma caakkaatti galee caakkaa keessa jiru sanan laalina. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Bineensa namaatu jira. Waaqayyo saba isaa akka geggeessaniif, saba isaa akka tajaajilaniif, saba isaa akka gorsaniif, saba isaa akka barsiisaniif, saba isaa akka kunuunsaniif warri inni dibee kaase. Saba isaa kunuunsuu dhiisanii, saba isaa gorsuu dhiisanii, saba isaa tajaajiluu dhiisanii. Ofii isaaniitii tajaajilamuutti ka'an. Saba waaqayyoo quncisanii nyaachuutti ka'an. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaafuu waaqayyoo akkas jedhe
bineensa si nyaachaa ba'e bineensa eebba keessa nyaachaa ba'e bineensa nagaa keessa nyaachaa ba'e kakuu nagaadhaan sinii gala isin gidduudhaan baasade haleluuyaa yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen sin gidduudhaan baasade waan saba isaati sakka bineensaati nyaachaa ba'e kakuu kee nyaachaa ba'e jireenya kee nyaachaa ba'e mul'ata kee nyaachaa ba'e sagantaa kanarratti waaqayyo ina daba yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa nan baasa isaan lafa onaa keessatti sodaa malee hin jiraatu bineensota gaafan sin gidduudhaa baasu kakuu nagaa gaafanan isinii galu lafa onaa keessatti birraa malee jiraatta lafa onaa keessatti sodaa malee jiraatta yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u iddoo jireenyaaf hin mijanne keessatti jiraachuu jalqabda yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen lafa onaa kee waaqayyo dachee magariisa godha kakuu nagaan galade waaqayyo saba kootiif bir'aa malee akka sabni koo jiraatu nan godhade waaqayyo bineensa caakkaa isa hoolota koo nyaataa ture isa saba koo nyaataa ture nan baasade sin gidduudha hin baasade waaqayyo nan baasade waaqayyo maqaa yesuus kiristoositiin bineensi gidduu keessan jiru maqaa yesuusiin haa ba'u maqaa yesuusiin haa ba'u maqaa yesuusiin haa ba'u bineensi saba gidduu jiru maqaa yesuusiin haa ba'u bineensi saba waaqayyoo nyaachaa jiru bineensi eebba saba waaqayyoo nyaachaa jiru maqaa yesuusiin haa ba'u bineensi dafqa kee nyaataa jiru maqaa yesuus kiristoosiin haa ba'u maqaa yesuusiin haa ba'u yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ani yommus isaan nan eebbisa lakkoofsa 26 ani yommus isaan nan eebbisa iddoo naannoo gara koo jiru sanas nan eebbisa ani yeroo isaatti tiifuu nan roobsa innis tiifuu eebbaa in ta'a yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen ameen sagantaa kanarratti maqaa yesuus kiristoosiin roobni waaqayyoo sin argatu roobni waaqayyoo sin argatu tiifuun waaqayyoo sin argatu tiifuun eebbaa waaqayyoo sin argatu tiifuun inni eebbaa kan waaqayyoo sin argatu maqaa yesuus sin argatu maqaa yesuus sin argatu sagantaa kanarratti harki waaqayyoo si argatu sagantaa kanarratti irreen waaqayyoo si argatu rabadoona baajaalaa baariyaabos inni butee nama baasu harki waaqayyo inni seenaa geeddaru harki waaqayyo inni gaafii deebisu harki waaqayyo inni abaarsa cabsu harki waaqayyo inni dukkana ibsu harki waaqayyo inni fayyisu harki waaqayyo inni gargaaru harki waaqayyo maqaa yesuusin sagantaa kanarratti si argatu maqaa yesuusin sagantaa kanarratti si argatu inni geggeessu harki waaqayyo inni barsiisu harki waaqayyo inni gorsu harki waaqayyo inni jabeessu harki waaqayyo inni gargaaru harki waaqayyo maqaa yesuusin sagantaa kanarratti si argatu chaaka tola badana majala badiabos hallelujah mukkeetiin maatii keessa ija hin godhatu laftis midhaan hin baasa sabnis biyyicha keessa birraa malee in taa'a yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa yeroo ani kakuu nagaa saba koodhaaf galu isa saba koo nyaatu isa saba koo balleessu bineensa saba koo jidduu jiru yommuu nani baasu maatiin isaanii yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa ija godhachuu hin jalqabu mukkeetiin isaanii ija godhachuu hin jalqabu munni maasaa isaanii keessa jiru firaafireen maasaa isaanii keessa jiru callaan isaanii qamadiin isaanii wanti isaan lafarratti facaafatan isaaniif baa'uu jalqaba foluu jalqaba misuu jalqaba latuu jalqaba jechaa jira furri waaqayyoodha yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa sabnis birraa malee jiraachuu hin jalqabu
Yesuusiidhaaf galanni guddaanaatu. Haleluuyaa. Sabichis biyyicha keessa birraa malee intaa erga jedhee booda akka jedha ani jedhe Waaqayyo ani jedhe ammallee saba koorraa Yesuusiidhaaf galanni guddaanaatu. Jalqabatti bineensicha maallan godhane saba koo jidduudhaan hambaasane maqaa Yesuus Kiristoosiin bineensi gidduu keenya haa ba'u. Lamaffaarratti Waaqayyo akka jedhe loloosaa waanjoo isaan irraa nan caccabsee warra garba isaan godhate harkaa yommuu isaan baasu ani Waaqayyo akka ta'e hin beeku jedhe. Yesuusiidhaaf galanni guddaa. Itti dabalee Waaqayyo maal jedhe waanjoo garbummaa saba koorraa nan caccabsaa garboonfataa isaanis nan adaba. Yesuusiidhaaf galanni guddaanaa ta'u. Haleluuyaa. Isaan garba isaan godhate harkaa ismaalan godhaa saba koo nan baafadha jedhe Waaqayyo. Si baafata Waaqayyo. Ameen ameen. Yesuusiidhaaf galanni guddaanaa ta'u. Boleessa koo boleettii koo harka garbummaa jalaa Waaqayyo si baasa. Si baasa. Maal jedhe waanjoo saba koo irra ture maallan godhe nan caccabsare maqaa Yesuus Kiristoosiin. Waanjoon jireenya kee qabee jiru, waanjoon bara kee qabee jiru, waanjoon gaa'ila kee qabee jiru, waanjoon eebba kee qabee jiru, waanjoon nagaa kee qabee jiru, waanjoon biyya kee qabee jiru maqaa Yesuusiin haa caccabu sagantaa kanarratti. Maqaa Yesuusiin haa caccabu, maqaa Yesuusiin haa caccabu, maqaa Yesuusiin haa caccabu, maqaa Yesuusiin haa caccabu. Maakatolaa baadala. Reeffa kaatuulaa baadhaa baajaanama maqaa jaalu maqaa Yesuus Kiristoosiin waanjoon jireenya keessan qabee jiru haa caccabu. Harka warra sin garboonfatan harkaa sin hambaasane Waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoosiin. Sasi qabee jiru sanagaa kee qabee sasi garboonfate maqaa Yesuus Kiristoosiin harka ba'uun siif haa ta'u. Garbummaa jalaa birmaduu nan baasa. Garbummaa jalaa iwwalama baasani. Haleluuyaa. Israa'eliin Waaqayyo garbummaa waggaa 430 jalaa biyya Gibxii keessatti gurguramanii waggaa 430 Yesuusiidhaaf galanni guddaanaa ta'u. Biyya Gibxii keessatti waggaa 430 garbataan waggaa 430 garboonfaman waggaa 430 waanjoon rakkinaa isaan irra ture waggaa 430 gadda keessa turan gaaf tokko garuu Waaqayyo akkas godhe. Yesuusiidhaaf galanni guddaanaa ta'u. Waanjoo sana isaan irraa cabsuudhaaf garbicha isaa Musee Waaqayyo gara isaanitti erge. Har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin waanjoo si qabee jiru keessa jireenya kee kan qabee jiru keessa bara kee qabee kan jiru keessa waan si garboonfatee jiru jala inni si baasu maqaa Yesuus Kiristoosiin Waaqayyo biraa siif haa ergamu. Waaqayyo Musee ergeeti namoota kana garbummaa jalaa baasu. Musee ergee Waaqayyo. Yesuusiidhaaf galanni guddaadhaa ta'u. Har'allee maqaa Yesuus Kiristoosiin nan jedha maqaa Yesuus Kiristoos biyya keessaniif namni haa ka'u waldaa keessaniif namni haa ka'u maqaa Yesuus Kiristoosiin addunyaa kanaaf namni haa ka'u seenaa kan geeddaru saba garbummaa jalaa kan baasu birmadummaatti sabni Waaqayyo akka jiraataniif bilisummaatti sabni Waaqayyo akka jiraataniif kan tajaajilu kan geggeessu kan gorsu kan barsiisu maqaa Yesuusiin namni isiniif haa ka'u. Maqaa Yesuusiin namni nuuf haa ka'u. Waaqayyo nama nuu kaasa. Haleluuyaa. Tokkosii maqaa Yesuusitiin. Sagalee kana kan dhageessu tokkosii. Tokkositu kaa biyyaaf. Biyya kanaaf situ kaa. Waldaa kiristaanaaf situ kaa. Maatii keedhaaf situ kaa. Yesuusiidhaaf galanni guddaanaa ta'u. Garbummaa jala waanjoo jala luba baasuudhaaf birmaduu baasuudhaaf. Kaakaa toolaa baadhaa baajelaa baariyaabos. Roobaariyaabos. Yommuu sani Waaqayyo kan ta'e hin beektu. Lakkoofsa 28. Sabni lafa irraa si'achi isaan hin qabatu. Bineensonni caakkaa keessa si'achi isaan hin nyaatan. Birraa malee hin jiraatu wanti tokko illees isaan hin naasisu. Yesuusiidhaaf galanni guddaadhaaf. Haleluuyaa.
waaqayyo sabni koo birqaamalee jiraata sichi homtuu isaan hin naasisu sabni biyya lafaa kana isaan hin qabatu bineensi caakkas lammaffaa isaan hin nyaatu maqaa Yesuus Kiristoositiin lammaffaa bineensi caakkas hin nyaatin lammaffaa sabni ormaas hin qabatin lammaffaa garbummaas hin argatin maqaa Yesuus Kiristoositiin sagantaa kanarratti walaba ba'uun siniif haa ta'u sagantaa kanarratti birmaduu ba'uun siniif haa ta'u biyya keenyaaf birmadummaan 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 haa ta'u Itoophiyaadhaaf birmadummaan haa ta'u maqaa Yesuus Kiristoos sagantaa kanarratti maqaa Yesuusin Itoophiyaadhaaf birmadummaan haa ta'u Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen birmadummaan haa ta'u birmadummaan haa ta'u birmadummaan haa ta'u biyya keenya birmadummaan haa ta'u bilisa ba'uun haa ta'u maqaa Yesuusin harka garbummaa jala maqaa Yesuus Kiristoosin biyyituun birmaduu haa baatu wanjoo ishii garboonfatee jiru jala maqaa Yesuusin birmaduu haa baatu wanjoo ishii qabee jiru keela maqaa Yesuus Kiristoosin caccabsitee ba'uu haa jalqabdu sirraha qabu maqaa Yesuusin Itoophiyaa wanjoo si qabee jiru sirraha qabu maqaa Yesuusin sirraha qabu Itoophiyaa gaafa jennu namni nama hundu baala Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u ummata fuula gurraachaa marti Itoophiyaadha macaafni qulqulluun akka nutti himutti Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u warri fuula gurraachaa hundi kush Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u kana jechuun Itoophiyaadha jechuudha haleluuyaa Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u warri fuula gurraachaa kun garbummaa jala jiru warri fuula gurraachaa kun garbummaa jala jiru garboomfamanii jiru ammayyuu warri fuula adiidhaa warra fuula gurraachaa kana garba godhachuu barbaadu warra fuula gurraachaa kana baqa namattu lakkaani warra fuula gurraachaa kana gadi qabu barbaadu har'a maqaa Yesuus Kiristoosin nan dubbadha Afrikaadhaaf maqaa Yesuus Kiristoosin birmadummaan haa ta'u maqaa Yesuusin birmadummaan haa ta'u maqaa Yesuusin birmadummaan haa ta'u Afrika walaba baatu maqaa Yesuusitiin birmaduu baatu maqaa Yesuusin Itoophiyaan birmaduu baatu maqaa Yesuusin taakaatoo laabana afurri waaqayyo waan keessa fide birmadummaan Afrikaadhaaf ta'u darbee addunyaatti kan beekamu Itoophiyaa keessaa eegala maqaa Yesuusin biyyattii ishee tuffatamte kana keessaa eegala Itoophiyaa keessaa eegala qabadhaa afura waaqayyootu naatti dubbate Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u Itoophiyaa keessaa eegala haleluuyaa biyyaaf kan ta'u Afrikaadhaaf kan ta'u addunyaatti kan beekamu Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u Itoophiyaa keessaa eegala nagaan addunyaadhaaf ta'u nagaan Afrikaadhaaf ta'u birmadummaan addunyaadhaaf ta'u birmadummaan Afrikaadhaaf ta'u Itoophiyaa keessaa eegala Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen haleluuyaa maakaatora baalaa baajaalaa baariyaabos rabakatula danama jeela baariyaabos Itoophiyaa keessaa eegala maqaa Yesuusitiin hamma gatamti hamma tuffatamti hamma arrabsamti hamma maqaa gadhee baachaa turte sana irraa kaafameera maqaa Yesuusitiin irraa fuudhameera maqaa Yesuusitiin sagalee kana akka nama dhuunfatti akka waldaatti akka biyyaatti kanan dubbachaa jiru Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa ameen warri dhaggeeffattan akkasitti bal'isaatii dhagaa sammuu keessan bal'isaatii dhagaa si'achi sabni lafa irraa isaan hin qabatu si'achi Itoophiyaan hin qabamtu maqaa Yesuusitiin hin qabamtu maqaa Yesuusiin hin qabamtu maakatola baajaalaa baariyaabos haleluuyaa Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u isin qoqqoodanii beekuu dandeessu Itoophiyaa nuti garuu akka macaafatti beekna ummanni fuula gurraachaa hundi Itoophiyaa dhaganuun jedhe Afrikaa marti Itoophiyaa dhanu Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u haleluuyaa walaba baati ameen birmaduu baati ameen hinikkamti ameen haleluuyaa baruma baraan waggama waggaan irraa ciccitee biyya Itoophiyaa kana Itoophiyaa xiqqoo ishee nutti agarsiisaa jiru garuu nuti akkasitti hin beeknu akka macaan nutti meetti beenna nuti
Yesuusiidhaaf galanni ummanni fuula gurraachaa hundi maalidha jedha Itoophiyaadha. Yesuusiidhaaf galanni guddaadha. Haleluuyaa. Maakatula badana majala beqa Yesuus Kiristoositi yeroon isheen itti walaba baatu ga'eera. Yeroon isheen itti addunyaatti beekamtu ga'eera. Yeroon itti Itoophiyaa keessaa eegala siniin jechaadha. Addunyaadhaaf kan ta'u wanti addunyaadhaaf ta'u Itoophiyaa keessaa eegala. Afrikaa keessaa eegala. Yesuusiidhaaf galanni guddaadha ta'u. Addunyaa walaba kan baasu, addunyaa birmatuu kan baasu. Yesuusiidhaaf galanni guddaadha ta'u. As biyyattii kana keessaa eegala. Nagaan as keessaa eegala. Tokkummaan as keessaa eegala. Jaalalli as keessaa eegala. Yesuusiidhaaf galanni guddaadha ta'u. Haleluuyaa. Kekadona marala badiabos, rala badana majala badiabos, makatudana malabajana mariabos. Isaan biyyicha keessa beelaan dhumanii sabni lafa irraa akka isaan tinga'ifneef isaan biyyicha keessatti beelaan dhumanii sabni biyya lafaarraa immoo akka isaan ittiin ga'isneef yookaan akka isaan hin tuffanneef yookaan akka isaan ittiin qoosneef ani iddoo dhaabaa isa midhaan baasutti beekamu isaaniif nan kenna. Yesuusiidhaaf galanni guddaadha. Ameen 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 ameen. Saba lafa irraa jidduutti akka isaan hin yeellaaneef saba lafa irraa jidduutti arrabsoon akka isaan irra hin geenyeef saba lafa irraa jidduutti tuffatamuun akka isaan irra hin geenyeef saba lafa irraa jidduutti akka isaan itti hin ga'isneef sabni biyya lafaa kun akka isaan itti hin ga'isneef akka isaan hin tuffatamneef akka isaan hin arrabsamneef ani jedhe Waaqayyo ani jedhe Waaqayyo yommuu dubbatu ani jedhee dubbata Waaqayyo ani jedhe Waaqayyo haleluuyaa naakatolaa baajaalaa baariyaa ani jedhe Waaqayyo ropa katola badana mariabos rabakatula bajena mariabos haleluya ani jede Waaqayyo maal jedhe haleluya ani agefada ani jede Waaqayyo ani jede maal jedhe Waaqayyo ani jede dubbata Waaqayyo ani gaafa jedhe Waaqayyo mtu sadura dhaabat ani iddoo dhaabaa isa midhaan baasuudhaan beekamu nan kenna. Yesuusiidhaaf galanni guddaadha ta'u. Nan kenna de Waaqayyo. Dhagaa Itoophiyaa, dhagaa Afrikaa, dhagaa waldaa kiristaanaa, dhagaa sagantaa kanarratti walitti qabamtan. Ormi isinitti hin ga'isu. Warri biyya lafaa kanaa isin hin tuffatu. Tuffatamu yeelloo arrabsoo maqaa gadhee Waaqayyo sirraa kaaseera. Dhagaa Itoophiyaa Waaqayyo sirraa kaaseera. Dhagaa Afrikaa Waaqayyo sirraa kaaseera. Dhagaa saba Waaqayyo sirraa kaaseera. Arrabsoon sirraa ka'eera. Maqaa gadheessu sirraa ka'eera. Seenaa gadheessu sirraa ka'eera. Maqaa Yesuusin sirraa ka'eera. Maqaa Yesuusin sirraa ka'eera. Ittiin beekamaa kan turte maqaa gadheessu sirraa fuudhameera. Dhagaa Itoophiyaa sirraa fuudhameera. Dhagaa Kush sirraa fuudhameera. Sirraa fuudhameera. Yaadatamuun ta'eera. Lakkoofsa 30 akkas jedha. Yommuu sani Waaqayyo gooftaa isaanii wajjinis akka hin jiru manni Israa'el ofii isaatii saba koo akka ta'e hin beeku. Ani Waaqayyo gooftaan kana hundumaa dubbadheera. Yesuusiidhaaf galanni guddaadha ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Ani Waaqayyo gooftaan kana hundumaa dubbadheera. ተናጋሪው ማን ነው? እግዚአብሔር እኮ ነው። እኔ እግዚአብሔር ይሄን ሁሉ ተናግሬያለሁ። እኔ Waaqayyo kana hundumaa dubbadheera. Maqaa Yesuus yaadatamuun ta'eera. Maqaa Yesuus yaadatamuun ta'eera. Siif yaadatamuun ta'eera. Anaaf yaadatamuun ta'eera. Sabasaaf yaadatamuun ta'eera maqaa Yesuus. Sheekadoona maraabaa jaalaa baadiyyaabus. Isin hoolota kooti. Hoolota koo warra ani tiksuudha. Isin namoota kooti. Ani immoo Waaqayyoo keessanii.
ani waaqayyo gooftaan keessan kana dubbadheera jedhee waaqayyo saba isaatti dubbate har'a maqaa Yesuus Kiristoositiin humna sagalee kanaan tokkoon keessan qabeera humna sagalee kanaan tokkoon keessan qabeera ergaa sagalee kanaan tokkoon keessan qabeera maqaa Yesuus Kiristoositiin humna sagalee kanaan Itoophiyaa qabeera humna sagalee kanaan Afrikaa qabeera maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kun Itoophiyaa irratti hojjechuu jalqabu sagalee kun biyya irratti hojjechuu jalqabu sagalee kun namoota dhagaa irratti hojjechuu jalqabu sagalee kun maqaa Yesuusiin hojjechuu jalqabu jireenya kee irratti hojjechuu jalqabu abdii kutattee kan jirtu teessee boo'aa kan jirtu mimmaan kee dhangalaasaa kan jirtu maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kun si argatu sagaleen kun si argatu hidhaan kee hiikkatu wanjoon kee ajajjabu wanjoon kee ajajjabu inni eebba kee qabe inni nagaa kee qabe inni jireenya kee qabe hajabu sirraa maqaa Yesuusiin hajabu sirraa maqaa Yesuusiin cabseera sinirraa cabseera maqaa Yesuusiin cabseera maqaa Yesuusiin cabseera kakatula baadiyyaabus nagaa kee qabee kan jiru eebba kee qabee kan jiru jireenya kee qabee kan jiru mul'ata kee qabee kan jiru sagantaa kanarratti affeeramtee kan dhufte sagantaa kanarra kan jirtan sagantaa konfiraansii kanarratti kan dhuftan hundumti keessan maqaa Yesuus Kiristoos hidhaan keessan hiikkatu maqaa caalu maqaa Yesuus sagantaa kanarratti harki waaqayyoo mul'atu harki waaqayyoo mul'atu irreen waaqayyoo mul'atu laantummaa waaqayyoo halallabamu angoon dukkana hadiigamu angoon dukkana hadiigamu humni garbummaa jalatti dhaloota hidhe humni kiyyoon jireenya qabee dhaloota qabee jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin hadichitu maqaa Yesuusiin bilisa baa maqaa Yesuusiin bilisa baa maqaa Yesuusiin birmaduu baa maqaa Yesuusiin nagaata maqaa Yesuusiin nagaata biyyi kuni maqaa Yesuusiin nagaataatu waldaan kuni maqaa Yesuusiin nagaataatu sabni kuni maqaa Yesuusiin nagaataa'u Itoophiyaan maqaa Yesuusiin nagaataatu Afrikaan maqaa Yesuusiin nagaataatu addunyaan maqaa Yesuusiin nagaataatu maqaa Yesuusiin nagaataatu maqaa Yesuusiin nagaataatu maqaa Yesuusiin nagaataatu maqaa caalu maqaa Yesuusiin nagaataatu maqaa Yesuusiin nagaataatu maqaa Yesuusiin nagaataatu namoonni nagaa dhabdan gola keessan keessatti rakkachaa jirtan maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan waaqayyoo gola keessan haa seenu nagaan waaqayyoo mana keessan haa seenu nagaan waaqayyoo siif haa ta'u obboleessa koo nagaan waaqayyoo siif haa ta'u obboleettii koo nagaan waaqayyoo siif haa ta'u ila kan dhabde nagaa kee dhageessittan hima maqaa Yesuusiin nagaan siif haa ta'u maqaa Yesuusiin nagaan siif haa ta'u wanjoon jireenya kee qabe haa caccabu maqaa Yesuusiin haa caccabu maqaa Yesuusiin haa caccabu afurri si garboonfatee maqaa Yesuusiin haa caccabu maqaa Yesuusiin haa caccabu kiyyoo si qabee jiru haa caccabu wanjoo si qabee jiru haa caccabu caabirra maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaa isaanii qabdee kan jirtu caabi maqaa Yesuusiitiin caabi maqaa Yesuusiin caabi afurri garboonfataa caabi maqaa Yesuus Kiristoosiin caabi maqaa Yesuusiin caabi maqaa Yesuusiin amma wala bahaa baani birmaduu haa baani hiikamani nagaataani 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 hiikamani maqaa Yesuusiin birmaduuba nagata maqaa Yesuusiin hiikama makatolaba wala baba maqaa Yesuusiin birmaduuba hidhaan keessan haa hiikkatu gaafin keessan deebi'ee argatu abaarsi keessan haa cabu maqaa Yesuusiin nagata maqaa Yesuusiin nagaata maqaa Yesuusiin nagaata maqaa caalu maqaa Yesuusiin nagaata maqaa caalu maqaa Yesuusiin nagaata hidhaan keessan haa hiikkatu gaafin keessan deebi'ee argatu abaarsi keessan haa cabu dukkanni keessan haa ifu maqaa Yesuusiin nagaata maqaa Yesuusiin nagaata maqaa Yesuusiin gooftaan sina eebbisu sagantaa kanarratti sagantaan kun sagantaa hiikamsaa nuuf haa ta'u sagantaan kun sagantaa harki waaqayyootti hojjetu haa ta'u
sagantaan kun sagantaa akka biyyaatti akka waldaatti akka nama dhuunfaatti yaa Waaqayyo gooftaa sagantaa namoonni itti birmaduu ba'an haa ta'u sagantaa namoonni yaa Waaqayyo ittiidhaan isaanii hiikkatu haa ta'u Yesuus galanni guddaan siif haa ta'u abbaa kiyya ulfaadhu gooftaa kiyya ulfaadhu waan haaraa goota ulfaadhu waan haaraa goota ulfaadhu waan haaraa goota ulfaadhu ulfinni guddaan siif haa ta'u namoonni qabaa jiran qabaman keessatti dhukkuba isaaniitti rakkina isaaniitti amma sa'aatii kana jalqabanii birmaduu haa ba'an birmaduu haa ba'an mee lafa isin dhukkuba harka keessaniin qaba maataa loodaa baalaa jaalaa baadiyyaa boosu raalaa baadiinaa maakilaa jeelaa baadiyyaa xarageera maqaa Yesuus Kiristoositiin baaqii deebi keessaa humni dhukkuba baaqii maqaa Yesuusiin baaqii maqaa Yesuusiin baaqii maqaa Yesuusiin baaqii maqaa Yesuusiin doktoroonni maqaa garaagaraa kan isiniif laatan باكسا مقال يسوع كريستوس انترجما بقادما كلات بيسوع كريستوس كلات بيسوع كلات بيسوع باقي دي كيسا مقال يسوع برمدوبا مقال يسوع بلتابا مقال يسوع فيا مقال يسوع فيا مقال يسوع فيا يكما برمدوبا ايغا ولچاتين انجرو مقال يسوع يكومنيكيشن انجرو هنجرو مقايسوسين اماني هنجرو مقايس كرسوسين ارغاميرا مقايسوسين كافاميرا مقايسوسين سغلي واقيو تكو غراكول بشان بدينسا غدي غلا ديمه كما جد حكمني كيكون اما مقايس يسوع كريستوس ساعتي كان راجل كبه بقو جل كبه داداي بيجا كيسا يمغوتن التكام بقي هنوماتو adaduma o'un adaduma ibditti dabalama deemun malta baqeedumata Yesuusiidhaaf galanni guddaanaatu haleluuya akkuma sana maqaa Yesuus Kiristoosiiti guyyaadhaa gara guyyaatti dhagna keessan keessaa humni dhukkubaa baqee deema sa'aatii kana jalqabee baquu jalqabeera xaragamuu jalqabeera kaafamuu jalqabeera Yesuusiidhaaf galanni guddaanaatu ameen dhagni keessan guutuu nagaa haa ta'u Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u gooftaa sinaa eebbisu buleessa keessan gammachuu urgeedha lakkoofsi bilbila kootii 9,12,99,10,49 yoottan argachuu dandeessu gooftaa sinaa eebbisu eebbifamaa eebbaafis ta'a waaqayyo sinaa eebbisu maqaa Yesuusiin sheera walii godhaa